Biar kesah fi alat itu ni orang yang media ni turki kadawa tajir tan akan jersu dawa tu tak kena kau jom fi jalan tamu kuni kopi fana bakatat kopi fana bakatat kena ratin kesumba tu ko fira detin studio as kairo jurutif madi kaba kesumba ko nuri jema nuri yang cikok kau jiru kita buat dagar tu. Kalau tu masih le asal nafiru kesanis singgal tanya fana. Tole me gara mari kena tu sun dabrinin dura jadi kaba dawa tu orang yang media ni turki nak kawal bertun cara si kena. Mida waktu tu kena bual beri. Ani Nur Umar Jama, yokam makam beraga awal social media ti nabiak Nur ilmu asas sathi. Kacilah dekut dinar sini ta ana kerja asas sathi. Hal ni baka tuma kun mar fakatami akamin ibzita anggam turte biya kena keso asmar rakanti. Galat tobi. Hal ni baka tuma kat ibzu nusila wabah era. Hal ni baka tuma kumala maafikur aja bati tak kafah biya kena dofne. Sudan irra kahani biyaha na cayni, gafu biyaba kan nukuma laf, ajawa ay dita master plan itu in kahani biyaba ne, aku mana mtoko baka tu baka ne biyaha na rufne, juru baka ayo himne bay ulfata kakeis turrefi, kakeis kahani rufne le, karan rufne le, kam kakeis juru le yo himne waba eda, yo gafu abse tu mahimi, juru biyaba baka bay ulfatu na, nemni baka berata ay juru baka hawun. Usah cuma ufirat isi, khasnya sejuru aku mujuru tidak ada, juru akan ada bersu, awan ni berawan ni berin juru. Irga biaya apa ya? Irga berkata biaya kan agai opsi tuan, kalau isah cai sesuatu, hamil emarai katu. Tole tiba kan aku kerafu le Facebook akan kiti tin sponsor Amerika kan ayo kita mau welcome corpus ilat isi, berkatun ni akan gergaraman. Kesau berkatun ni biaya masri jiran kan rata fokus gote, hero ni dubat tu dah gahature. Mali rakaat itu wasan, cemasi tewan, demam baka tota masri kena rati, akka gara-gara manif. Namun urmun nanti jira namu sponsor akka tanif, dua bataka turte mali rakaukutan. Galat tu bika fibarit naga fatte, esen kacemasi dua bate. Namu mak abuti imma baje cah, fikarat ora Facebook hiat ingkap baje dua bate. Atau media aku dicomu ni rati lena firu kesan galat tu macam rakan nak kenu kesan itu singgalat tempat dah. Karena ufki ya, tuhan ini berkata biar kena kisah jujur. Kisah tu berkata biar kairo, magalah jadi kisah jiratuf. Baik, cingka gudah kah, ufki jat tak kah jat tercur amalifi. Anem kofti umat kah kena kisah wata afu tuhan ini mengudu biar kena kisah jirah, bersisah jirah, doktor jirah. Nama humne berarti biar kena kisah jirah. Karena mungkin agar rezeki. Rakatu jirah aku gudah kisah jirah. Cara makanan fiyadah mani cara welcome group si American if tekanan fiyadah mani. Nampi ahli lete aku orang motiti berkata kisah kabasuraf. Sekali itu aja dikaya nam. Buddha kalau tuh hendak waktu tu kena kerja umum jalan, tuh mungkin kopi, fana bakat hati, marin kena kumati fufet tejra. Me gara gafit tanu tio debi, me dua si debi sati, me ati gafah gara biya kana luftu. Namu ta walim biya kana luftu, le debarate sille. Halah makis debarate tiya kbiya kana luftu, de fano kabun. Kesati danga. Sudan itu dengan biaya masyarakat yang tertutup kabam tani, challenge yang mana sih mudah terus dicari gay. Mari orang ini sunyi, wanita ini kabab sih nulis. Orang itu sunyi juga lah. Nanti kabab ni media nu fira kabab ni nu bannya malay wanha matu nu raga tu lagi kerana kanat. Ani Sudan raga, Yerusalem kabam ini kerana Sudan ini aswan jadu kan kesa. Yerusalem kabam ini kerana sani ti, wan izin malla lelala tu re. Amma semua mungkin yang ada mesti rasikan jitu san kesat. Namun tu doa ni kerat jifamani akka zibala wa lafaz jisani kan lafaz nama kan abu tu kerat lalaturi. Semua mungkin erga naji kami. Yeru sadafa yeru uf. Erga aswani leda berfat. Babu rasai najer. Orang mana makudani? Ekteran nama makudari. Orri debubi orri amara puni leda makudani. Nasud doman tanah cik esajerra. Nukabari erga kelala lama deh. Nekhani nukabari. Irgano kapan? Anakmu gini rumah sadik apa me? Hati mana aku biarkan najis tina edin ufaraf. Iru rumah sadik apa me? Afrafa iru nak apa rumah takkan awak jin? Jisi biarkan a tu nak apa? Orang aku kopi asal nak bukan ni ni orang nak apa? Namu muda ada nama sirat tu nak apa? Interview nak boleh? Nama sudoma kan kita nama Arabi dua tu nak apa? Malif biarkan sama biarkan sangat iftan jenah ni waktu ma biar tu biarkan nujeke. Nuhide, nuajce, si mati ke, najce, si boleh sakit apa najce, ni ye, ini anak Arabi faham lebih ka,
aku katal jereni nan aku katal na jereni snas dewi se yero masan imam boe nama so do masan karasan de warse bi jagan sen wana kasih de pano kasih de ge mane nurin gafa sambusin amma carrada an gafa samboe nama san daba na mota san nin de warse har ki calu na mun sun jiru ya kiri argatani di mani asiba kamera jiran tole me hala san kise de warte mira akami mira hamate to ko garsiste hereesan namoota hedduu fi akka argamu goote jechuudha mee bakka sanarra irra deebiitii bakki suni isaan jeeshiidha baabura san keessatti baaburri ka bakkatti nama hidhanii qaba baaburri karaa dheeraa deemu kun baabura warra jeeshiitu jira warra seera eegdotaa tochi keessa jira achoonni guura nama 30 an addatti kursii addaa na teessisanii na gaafatanii waan tokko tokko eessaa dhuftanii eessa deemtanii jarri eessa deemu waddanii gara biyya daangaa isaanii kana faana maqaa nama dhaanii achi deemu waddanii achiif deemartan malee as kaayiroo deeman jirtan jedhanii laanu namoonni tokko tokko dallaalumatu karaa warqii baaftanii asit daladdanii dalagga jira jedhanii fuujoollee fuudhanii suudaanii irraa faasanii asiin as qajeelchanii namni tokko tokko immoo baqanneetumaan biyyarraa kaane muraayyoo inni as jirutti jala baqachuu dhufne nu obboleessa keenna nama keenna biyyatti ajjeesanii nuullee baafachuuf kaanee biyya kana dhufne jenneeni obboleessa kan keenya ajjeesanii maal jedhee miira wayii natti fide inillee achii yoona gaafa turifatee akkana ajjeesan obboleessa kee jedhee ani imimmaan tanaa na dhufe sanii na dhufe mbeeku anammoo guyyaa lama sadii karaa deddeebee cinqii kanaan jira ammas qabamee imimmaan buusteeti imimmaan ma gabboota sooftii fuudhee na kenne kalloo siibuuf makaan nu jedhe. Dhiisaa deebisaa bakka isaaniitti jedhanii bakka dura irraa nu kaasanii as nu fidanii jira baaburuma keessa deemanii achuma dachaanee deebi'a asiniin jedhanii taa'a marti keessa nu ijoollee kaanii illee achumatti achi deebise kaanii rabbiin biyya kana nu fide kuma lafaa fi ajaa'ibaatii takkaffaa biyya kana seenne. Namoonni gaafa san waliin dhuftan kun amma namoonni hiree biyya sadaffaa argatan jiru kaas keessa jiran jiru. Namoota amma waliin dhufne keessa Oromoo yeroo san waliin dhufne keessa. Oromoon nama 10 turre haga namni jaha deemera biyya kana keessa. Hiriyya sadaffaa argate. Hiriyya sadaffaa argate. Inni maana tibuus ta'e jechuudha. Ayyee guddaa galatuun waan gaarii nu kaastee waan bal'aa. Mee amma namoota gara biyya kana baqaa kana dhufuudhaaf karoora qaban dargaggoonni hedduun barnoota gadhiisanii hojii idilee isaanii gadhiisanii chaalleenjiin tokko tokko yoo itti dhufe baqachuudhaaf murteessu. Bakkumatti jechuudha. Jiruun baqattummaa immoo waan hedduu qaba akkumaatamma kaasaa jirtu kana maal dhaamta namoota kanneeniif dargaggoota kanneeniif barattoota kanneeniif. Isa kana karaa lamaan laalla karaan tokko rakkoo biyya nama teessisuu nama dhoorgutu jira. Rakkoo fakkeenya mootummaa wallabu jireenya mootummaan waraqaa waraantu nama baasee nama barbaade hidhaaf ajjeechaaf nama soqutu jira. Namoonni akkasii sun beekamaa ta'ee yoo dhimmi isaanii beekamaa ta'e baqatu illee ni danda'a garuu bakkatti baraqatu san dursee foormeeshinii fuudhuu qaba. Kennaa akka biyya kaayiroo kana baqatee yoo dhufee namni fuuldura isaa hin jiraanne namni isa qarqaaru hin jiraanne taate biyya kanaa dhufuu irraa dachee biyya isaa san hedduu isaa caala. Karaa kanatti waa rakkoo garaagaraatu jira rakkoo du'a biyyaa caaltu santu jira biyyuma taa'uu isaa barbaachisaadha. Karaa tokkotti ammoo namoonni tokko tokko mana gurguree qabeenya abbaa irraa gurguree makiinaa gurguree jireenya ofii ka biyyaa balleessee asii ispoonsara firaa asii qaba ispoonsara naa taa'a fira kiyannaa yaama maali jedhee ka'ee biyya kana dhufu wanti akkasii soba firri asitti. Obboleessi obboleessa ofii biyya kana keessaa baasaa hin jiru waan akkasii hidhattee fira hidhattee mallaqa kan kee jireenya biyyaa san maatii jalaa balleessitee kan keellee balleessitee biyyaa bahu irra. Biyya ittiin rakkoo xixiqqoo jedhanii nibrata waan biyyaa qaban san guutuu qabeenya biyyaa san balleessanii biyya bahu irra qabeenyuma san osoo biyya dalagee jiraate isaa caala jedhan akka kiyyatti akka yaada kiyyaati. Jireenya biyya baqaallee yoo filattee irra barbaachisaa jette. Amma maali fakkeenyaaf amma karaa Liibiyaa yoo ta'e. Karaa Suudaan kanas yoo ta'e karaa Yemanii kanas yoo ta'e bakkoota garaagaraa jechuun haalli dhagaa jiruuf argaa jirru waan baay'ee suukanneessaadha uumaa walirra garaagarummaa baay'ee hin qabaatu. Sa'aatii keenya waliin dhaqabsiifne malee rakkoolee karaa Suudaaniitiif karaa kana jidduu jirtuuf karaa Liibiyaa jiruu siyaaraa kana jidduu jirtu osoo himne ilmi namaa biyyaayyuu hin bahu inumaa yoo walumaa galatti jechuudha. Rakkoo jiruu baqaata karaa irra deemanii dhufan osoo himani. Namnummaan biyyaa ba'a jedhee ani akka kiyyaatti yaadu hin jiru yoo nama sammuu qabu taate jechuudha yoo dhuguma nama sammuun isaa hin dalladhi taate karaa baqaa kanaan karaa miidhaa kanaan namni ba'ee bakka jiruu baqaa san dhaqee boru Ameerikaa dhaqa jedhee yaadu yoo jiraate biyyatti sun inumaafuu maraattuudha biyyattuu yaalamuu qaba biyya kana dhufuun qabu sun maaliif karaan torra koo jajjabduu qabdi keessattuu karaan Masriiti Suudaanii jidduu. Suudaanii fi Liibiyaa jidduu saaraa jidduu tana jirtu wal qabatee namoonni amma biyyaa ba'e karaa Liibiyaatiin deemee Awurooppaa ce'a namoota tokko tokko karaa saniin darbanii bakka gaarii ga'anii yoo suuraa fi viidiyoo waan tokko tokko namni gadhiise akka
gaariitti deemee achi ga'ee qofa malee akkaataa inni achi ga'een carra qabeessa ta'ee namni tokko nama shantama keessaa yoo namni shanii darbe muluun hin darbaa miti karaa sana. Kun irbaata qurxummii ta'ee kun karma saaraa kanatti dheebotee beelee lafeen isaa raasaa jettee haftee namoonni karaa kana darban keessaa yoo akkam taate parsantii dhibba keessaa yoo parsantiin soddomaa wayii dabarte karaa kanaanillee Liibiyaanillee jechuudha. Namni keenya ammoo namoota tokko tokko kan darbe qofa ilaalee. Bakkee baluu ga'ee san akka baluu ga'ee san ga'ee waan akkasii dalagaa jedhee kan hubicha sammuu keessa qabata malee karaa kana keessa rakkoo irra ga'u namni tokko quban qabu. Rakkoon karaa kana jirtu jajjabduudhaa namni yoo rabbi sodaatan biyyaallee hin bayyina biyyuma keessanii dalagadhaa carraa biyyarraa yoo argattan firri asii jiru baqaa keessaa isin waamu kun biyyumarraa isin waamu. Mallaqallee mallaqa asitti ittiin ispoonsara qabatan biyyumaa isaa akkaawuntii isaatiin galchaa biyyarraa illee nama waamuun hin danda'ama carraalee garaagaraatiin biyyarraan isin waamu rabbi sodaadha biyyaan bayyina dhaamsiiti tanumana. Guddaa galatoomii tolee mee yeroo yeroo akka gara ispoonsara Ameerikaa yookiin weelkaam korpisii kanatti si deebisa. Amma yeroo ammaa kana pirezidaantiin duraanii Doonaald Tiraamp gara aangootti dhufee jira. Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp ammoo injifannoo kana akka argateen yaada baqattoota gara biyya kiyyaa hin seensisu jedhuun keessumaa warroota karaa seeraan alaatiin ba'u irratti akkuma waliigalaatitti baqattoota biyya kana keessa seensisu fedha waan hin qabne proposaala dhiyeeffateen yookiin ammoo qabxiin inni ittiin dabre keessaayyuu tokko baqattoota feeruudhaaf guddaa fedhii hin qabne. Amma abdii akkamittuu jira amma ispoonsara Ameerikaa kanarraa maal jettaati asumatti waanuma kanaan dura waan kanarraa dubbataa turtee fi deebitees ammoo erga durallee dubbataa turte asillee abdiin ni jira jettee yeroo dubbattu arga karaa fuula feesbuuk kan keetiitiin. Abdiin akka jiru gara lamatti ilaalee isa kana akkuma inni jedhee gaafa duraasan gaafa na filadhaa fi waan kana dalaga mootummoon dhiyeeffatu san ka'ee dhiyeeffate. Baqattoota karaa ministeerotaan na cabsanii seenanii biyya keessa warqaa malee jiraatan of keessaa baasaadha kan inni jedhu. Sun sirriidha akkasuma jirutti ta'ee amma immoo abdiin jirtu haga Janaarii guyyaa jahaati gaafni inni hojii kana qabatu. Hamma ammas seeruma duraattu dalagaa ammasitti nama dura hin dandheef illee naqaa fi seerri kun ammoota achiin booda jijjiiramu illee danda'a waan Tiraamp godhu waan hin beekamnee fi achi asii haga. Baatii Janaarii baatii jahaa guyyaa jahaa saniititti nama keessanii warri nan illee naqaa. Kan naqamee fi kan naqamee hin teenne irraa kan naqatee taa'etu bareeda. Yoo kan naqe kaqala dalagu akkasumatti dalagaa kan biraan naquillee carraan kun cufamuu danda'a. Yookaan ammoo hagasitti namoonni fira qabdanii fi namoonni aalii namni wal yaadu jidduu tana keessatti nama keessanii naqaa jedhee dubbadhe sagaleetti sammuu darbee irra jechuudha. Kanaaf ammoo carraan tun hin jirti inni amma ammaatitti garuu. Waan baqattoota karaa seeraan seenanii waan dubbatellee hin qabu hanga ammaatitti jechuudha. Kanaaf carraa kanaaf fayyadamanii osoo ammallee warra Ameerikaa jiru namni Ameerikaa jirtu utuu nama baqataa jiru keessattuu mooraan Keeniyaa illee jirti Sumaalee illee jirti Tawaandaa illee jirti garuu mooraa tanneen irra mooraan hamtuun baqattootaaf hamtuu taate takaayiroo tana. Waa baay'ee qabdi waan miidiyaa irratti dubbannu miti waa baay'ee qabdi akkasuma beekanii keessattuu baqattoota Itoophiyaatiif baay'ee cinqaadha biyyi kun osoo baqataa biyya kana keessa jiru Oromoon akkuma tokko taateetumaan as keessaa baaftee baay'ee bareedaadha jechuu barbaadan. Tole guddaa galatoomii ati immoo maqaan kan kee yeroo tokko tokko Tiraamp siin jiran maaliin Tiraamp wal fakkaatu? Suni mudannoo irraayi. Tiraamp ammoo nama. Akka fedhe dubbatu abbaa qabeenyaati nama garaa jabaa talleedhaan nam tokko tokko namaafitti amaneellee dubbatu yoo barbaade waanuma fedhe nama dubbatu waan inni qabu kanneen keessaati maaliin isaan wal fakkaata Tiraamp siin jiran. Anaa kanatu yoo waa dubbadhu bakka anamma namni baay'ee na beekaa biyya kana keessatti namni biyya kana alalli na beekuu dhabaatu yoo jaarsa bira ga'u jaarsa qoraa jaarsa arsiiti yoo shabaaba bira ga'u shabaaba gara maraa fakkaadha. Ammas yeroo bakka walgahii garaagaraa kominiitotaa garaagaraa illee dhaqu sodaa malee waan jiru dubbadha waan natti fakkaate sodaa illee hin beeku nama duuba illee asoo hin beeku sababu kanarraan maqaan masoo kana naa kenna. Guddaa galatoomtuule daawwattoota keenya kabajamoof jaalatamoo qophiin faana baqataa kenna akkumatti fufettee jira ammas hin daawwadha. Odeeffannoo qabuun ati miseensa koree deeggarsa OMN turte armaan dura keessattuu bara daayireektara Jawaar Mahammadii fi. Gaggeessaa OMN Kaayiroo. Nasiibuu Abdallaa. Yeroo sanitti koree deeggarsa OMN miseensa deeggarsa OMN turte. Koreen sun amma akkam jira maal fa'a gootanii yeroo sanitti deeggarsa akkamii godhaa turtan OMN fi amma hoo maalitti jira koreen sun? Sun bareeda gaafii bareeda. Kan gaafatte
yerosun kuma lama ko sadde ture e kore de kersa o menni turun ki rugada haga namati tamatin gurum ne turre de kersa kore o menni diraf e bazar ko na jenne turre chwar falle ko pisaratin arga ma jani turani chafari fi iskel gabisa bi yakana fi ture yerosalitti jiddu masan keisa gan mask amne wa maragone wan san ko pisan tumurre tegersa o menni dafille akkanamoni arjo namoni biyakana kaysa juru kara gara gara tin erga da barsaturre jiddu masan keisa mutuman biyakana lafsi mutama da barse guyyam be lama erga gaye turbani jala gaye jede haga je sadidif namni tokko ajru tokko ki walgay tokko imbana mo kajru mutuman lafsi da barse bisani skeli fi jafar ali le asgani asirade bani ubu jawari le dufani asirade bani bifasani wonne suna chitra bate ci starting gara gara kama sin betan gara wa jira o menni badle sudan wa gara gara tin wonni marti ta tem biya kana jiru min beta kara tingal makabani kire sani wa dala gara wonni martin dabamte bifasani wonni sun da batte tur tamma ma di tachum bak ma da batte san jirti wonna ci kan jiru wonna ci kan jiru tole me kan ma wal kabate wa menni media ummata urmutin da batte kan ummata da batte da kuna mo wa wal na mashakisi sumiti wagga kudani isafite amma garu ga kudato kafa isati senuf batile murasa tof iro amma garu rakun finance mi dicce mudate karabulcin se oromia media networkin akasuma mu karaboldi oromia media networkitin ibsamaira garu ga to ko oiti jalu fudate yechuda ummani mal godu qaba media kana mal lamto matabiye ke safi ala jirun yechuda sagaleen ummata kana hin cufamne miidiyaan kun gaafa cufame miidiyaan kun ka nama hundaa silaa ifatti baaseedha miidiyaa guddicha oromoon qabdudha silaa akka yaada kiyaatitti miidiyaan kun cufamuu irra lubbuun namaa badutu caala aangoo harra abiyyifaa qabattee ittiin bookisaa jirtu kana miidiyaa kanaan dhufe silaa osoo namnillee beekee miidiyaa kanatu ergaa qeerro ergaa ummata ergaa oromo aadaaf duudhaa oromo hunda guutuu hunda hundaa baase ifatti ol baase miidiyaan kun ammallee akka yaada kiyyaatetti namoonni kamuu qabee jirullee biyya alaa jirullee miidiyaa kana bira dhaabatee utubu qaba miidiyaan kun ammas kana boodas waan gaarii dalaguuf deema utubee miidiyaan namni miidiyaa jechuun namni miidiyaa hin qabne nama ija hin qabne jechuudha walumaa galatti miidiyaan ifaa ummataati namni miidiyaa hin qabne ifaa ottee keessaati. Miidiyaan nama gadi baasee seenaa kee baasee miidhaa kee baasee dhugaa kan kee baasee gabaasee ifa godhee uummatatti addunyaatti ibsu miidiyaadha. Namni miidiyaa hin qabne homaa hin qabu jechuudha walumaa galatti. Miidiyaa jechuun qabeenya uummataati. Miidiyaan OMN kun ammoo irra caalatti ammoo qabeenya Oromooti. Oromoo bakka jiran biyya alaatiif biyya keessaallee jabeeffachuu qaba, utubuu qaba, diinagdeedhaan waan hundaan bira dhaabachuu qaba. Asillee ta'ee biyya Kaayiroo kanallee ta'ee bakka fedheeyyuu ta'ee osoo danda'ame ammallee akka yaada kiyyaatitti biyyuma Kaayiroo kanatti illee konsartii wayii godhamee, baazar wayii godhamee maqaa isaatiin osoo akkuma gaafa duraa sanitti namni walitti dhufee maqaa isaatiin bifuma ta'een gara ta'een akkaatuma yaa'ii amma biyya kanatti karaa biraatiin fakkeessanii karaa biraatiin geggeeffataa jiran kanatti oduu miidiyaa kanaallee baazar wayii godhanii miidiyaa kana bira dhaabatanii ani baay'ee natti tola akka gara kiyyaatitti. Hayyoonni Oromoo abbootiin amantaa Oromoo kamuu amantaa kamirraayyuu miidiyaan kun nama hundaaf sagalee ta'aa ture. Beekamaadha. Amantiidhaan osoo hin qoodin nama hunda isaa walii qabee rakkoodhuma jirtu akkuma walii galaatitti akkuma biyyaatti akkuma addunyaatti miidiyaa sagalee guddaa qabuudhaa fi sagalee cunqurfamtootaa ta'aa tureedha. Maal godhuu qaban amma isaan kunniin abbootiin amantaa hoo sagalee ta'uun qabanii hayyoonni hoo gadi bahanii dubbachuun qabanii dhimma kanarratti? Anakka yaada kiyyaatitti silaa akkuma kaleessa irraa haasaa turan waa'ee miidiyaallee ta'ee waa'ee saba isaallee ta'ee akka raabaatoorii Ameerikaa irraa biyya garaagaraa irraa dabarsaa turan san osoo har'as namoonni gaafsanii sunniin baduu dhabatanii miidiyaa kanarraa miidiyaa kanatti dhiyaatanii. Miidiyaa kana utubanii har'as abbootii qabeenyaa ta'ee abbootii amantaa ta'ee miidiyaan kun ka abbaa dhuunfaatii miti ka uummataati ammas ka amantaatii miti ka nama hundaati. Miidiyaa kana cinaa dhaabatanii namni hundisaa ka Ameerikaa jirullee ka biyya jirullee ka Awurooppaa dachee Eeshiyaallee Araba bakka hunda jiram miidiyaa kana bira osoo dhaabatanii ammallee yaada kiyyattan miidiyaan kun osoo diinagdeedhaan cabuu dhabaatee jiraan akka yaada kiyyaatitti.
Tole gudagalatumi dawato kene kabajamu vyalatamo gopi ken garatumurat diamu tijira me enuri sitas de verotak me atibiya baka kana irgedufti barakuma la makula jay fejette matu simudate mudanno sila ba e ma kuma la mafi kula jabati takafar ne habarana bugga sagali vtemna alhamdulillah kuma lu oda sati hata mudanno ajaiba ay kaba kuma la mafi kuda sagal kesa yirosu yiro coronati enamu manadde be manata yirosan namni walittin dufu walittin senu namni to ko walle sa namnu manu akacarra nabata wor isa fala sandro kanarra interview yiqabane daima manaqaba daima walin manata namni namatti senu namni daima tidi sunjiru daima alambawun dandamu alambawun dandamu garu bakasande mu dafka Aci demu dirkam wa saati tiza ganama abdana jira interview sa sagali ganama saati namma tamania wunusi akana taira nusa gocha qaba saddeti nusa akana taira nusa san qaba nusa san kisa dirkam baka san naku qaba amma nama indabe gurban to akmu cerra na osene dufe na osene ta image de zibala wille kamana juro jira alagatufde ma be bala kana le fudi achu mangate wa bitadde olde bade an bakasani dakufde ma gurbaddi se zibala san achi qabadde zibala tin darbine babura ya bade dake isafi ose ol ma se oli se ne male bo kuni na ye da dic tishinu na ye na dic sudani to wal wala san ega isafi barbara fo senan anun tu qabadde daku yo en ku male ni na ye du gara sa damo na fatashani wa senan taftishan jira yo har daga bizi bala ka batte mudanno na rambani wanta su biya kada dirum baka tuma kana kana ka de samu ga na manya ti ga na zibala na ba chute biya birati biya na ge sitima ja yo lapt ku yo ti ka te kilometer do na shani fa furta ka wan faga ma da metro bufata metro shana fara bo shana fara kana mulu ka batte na ma kai sana ma gulgute akase te so nu da me da batani de mani an zibala ba da te ima de mana tilli na jawa ni ko na mata jawo ko kana ma da imbe ko zibala mana ture alati zibala ka osaka kan alaga darbani ani kisi guracha kan amba dadde sanwa gutula mandi kayo miti akasma ka badde vidya chingaye ni majaiba tole ka dawato te kenaka bjamu jala thon mari kin nagara golabuti ti dia ne jira nuri angama ko ti ni golabe tin jira wan hafe irga qabdu yo jira tanafe yettu ti dabalte yo jirat ti dabalte namoni biya kesa bakate saati kanatti sponsor america kan argadda be kasan nake baka worron achirra di america de formation ni wan kanan kamne ti jira chu danda namota saati kana biyarra sponsor america tin biya bakati baye misri uganda fa da kai de majeru wanti sun akasobata ta amma gora september kuma lama diddami sadi ya sagalaffa september kuma lama diddami sadi dur az waraka bakatumma qabu male wanti sun amma akka nama hinke balle nama bira ratti le dufe yo guttame tarini bin biya baye wayo inni ragal mawo kezi sun de kezi wal balle siti namni akasi yo dufe biya kana seni biya kana ni de ma jedu taate in jurtu woni sun soba jiru baka ke satti rakatta namni si sa sin si gees wa musun ille har kasi yala fata rakatta biya mbayni je chu dam sabra barsa si san takka ini dam fana modu wor america jirta nam mele dam sum khiye ka to facebook ki yati ni sin ge ga basa to resan namon ni fira ke san dam yo akmu urumu ma tit le na matakabalu diddan biya kana ke isa namu to fira ubule jan jo le masanu hada takka da ani abban abata kata ani hati gara gara to jirbi kana ke isa namoonni akkasii obboleessa waliin adda ta'e fuudhee obboleessa kan asiggatu ammas mucaan abbeeraa ilma abbeeraa adeeraa waan as keessa gatu jira namoonni akkasii sunniin nama yoo oromummaatti illee akka dhabaatti nama aalii kan keetii fira keetii biyya keetii ka beettu san as keessaa baasin dhaamsa koo tammallee osoo danda'ame yoo isin danda'ame warra ameerikaa gurra illee hin qabatinaatiin mucaa kun deddeebee toora sooshaal miidiyaatiin illee nuttaasaa toora oomenniitiin illee nuddeebinaan jeenaati dhiifama waan rakkoo biyya sana keessa jiru jaarsa guddaa manguddoo gurguddoo awoti wurra baraha kana keessa baraan amma duratti isin himu kana keessatti abbaan jalaa du'ee haati ilmoo qabattee biyya ilmoolee qabattee biyya kana keessa jirtu jira kaasitti abbaan jalaa du'ee ilma yatiimaattu biyya kana keessa jira namoota akkasiisan odoo gurmooftanii akka yaada kiyyaatitti biyya kana keessaa baaftanii baay'ee natti tolan akka yaada kiyyaatitti anamma namni tokko tiyyaaf iyyaan jiru tiyyaa akkuma rabbiin wal godhaa garuu tanamaa san tanama guddaa tanama miidhamaa as keessa biyya argu santu nama humna hin qabne santu garaa na nyaata asii bahee nama dalagachuu danda'utu biyya kana keessatti caccabee biyya kana keessatti gara deemu dhabee
namni ogummaa barsiisummaa qabu, ogummaa barsiisummaa, ogummaa doktorummaa yoo xiqqaate doktor Oromoo biyya kana keessa doktora shan jaha arge ispeeshaalistii biyya kana keessa jiru jira. Namoonni kun gara deemuu dhabee afaan ittiin baratanii fi afaan biyya kanaa wal dhibee dalagaa irratti bobba'anii biyya dalagan sanillee dhiibbaa mootummaatiin biyya baay'ee biyya kana keessa taa'etumaan gara deemuu dhabee hurriin ittiin buutee biyya kana keessa jiru jira. Namoota akkasii sun osoo deemanii afaan ittiin baratanii ingiliif hojjechuu danda'an waan fedhanillee yoo ta'an akka biyya kanaatti rakkatanii ciisuu hin danda'anii jechuu barbaadeeti. Akkasii waan Oromoon biyya san keessa jirtu dhaabbanni kominiitii indijoon garaagaraa kan jirtan warri waliif gurmooftanii illee haga ammaatiitti nama qeebalaa jirtan galatooma isin hin jedha. Keessattuu wallaahi warri Oromoon biyya san keessa jira amma mucaa tokko saayiba qaba biyya kana keessa Ardulluu Agalaa warri biyya kanaan beekaa jechuudha warri Amaaraa kun Ardulluu Agalaa Amaarri yoo xiqqaate nama 200 akkaan 300 kan caaltu baay'eeyyuu miti. Guutuu isii gandaan aanaan galmeessanii takkattiin afaan jirtu. Isin Oromoo waan akkasiin gootanii naan jedha akkasiin qabanii achii Oromoon baay'eedhaan achii isin taqabbalanii naan jedha saalfadhee deemaa irra hunduu nuu taqabbalaa irra jireenya. Kan isaanii amma lama nama guutuu liistii isaanii waasaappii irraa gabaasee kan erganii jira liistii ergataniif kan achi as deebee jira kana guutuu nan mul'ise. Anammoo saalfadhee hoo baay'inaa nama akka biyyaatiitti illee akka biyyaan baa jirrutti illee baay'ina qabna. Maalumatu nama keenya walitti garaa jabeesse kan jedhutu natti dhagaame akka kiyyaatitti furuma dhadhaabadhee gurbaasan nus kanuma qabna hundoom xumurree yuuna abbaa muraasa malee xumurree jireenya kuma jedhu wallaalee furuma dhaabbachuu sababu jedheetu waan akkasiitu jira. Oromoon biyya alaa jirtan kan Kanaadaa jirtanillee kan Astiraaliyaa jirtanillee baqataa irra wajjadhaati baqataa biyya kana keessaa baafadhaa isin jechuun dhaamsabooti. Tole kaa dargaggoo Noorii Umar yaamichaa kenna kabajjee asitti argamu keetiif maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin guddaa galatoomaa. Daawwattoota keenya kabajamoof jaalatamoo qophii faana baqataa keenna kanumaan goolabna qophii faana baqataa birootiin yeroo biroo hanga walitti deemnutti turtii gaarii qabanna.